Kan tanteeti buna ajajattee nama buna hin ajajin. Inuma of jaalatta bar keessaan inuma waa dabarfachuu jaalatta ati. Haadha Faaxee itti yaanne bar soorii dhugaa rabbi itti yaanne. Itti yaanne maal inni habiibti surprise si godhuu qaba hadha nyaata takkitti waa manatti hin godhin jettee uummata makiin surprise na goota jedheen uummataan qopheeffadhe surprise akkana godhu heddi makiin jedhee. Dhugaa rabbi buna hin yaanne hin yaanne ni irraanfadhe dhagaye si si ta'ee jira sila. Yoom nyaadhee iyyuu ani nyaanne iyyuu. Uu duba qabbanaa yeree maaliif oomishadha? Habiibti isa fuudhuufi liiftii bannee dhiisee Arab Masriin balbalanarra dhiifti. Wallahi jee. Wallahi isa fuudhuufi bar. Qabbanaa bara amma akkasitti qabbanaa dhugaa rabbi. Nuuraa eegaarti. Namni barta akka tokko miti walii yaada godhu nuuraa eegaarti. Tuwiin. Wayyee. Tuwiin jalaa kaasee jiratti dhumatti bara. Asirra malee deemeera saayiboo. Deemee bar. Silkii biraatiin waa laalaa jirtaa silaati. Deemeera saayiboo as hin jiru. Homaa rabbuma jira deem. Lebala andee lebala andee. Qoljoo guddoo qaba qabatu. Mana sadatte. Yaada ammoo. Yaadaan isaa mucammaa sun jaatata maaluma godhaa naan yaadu jira. Innantee maal godhaa jira inni maal godhaa jira inni qalbii si badde isaa? Namni asii waliin jabaanna gara. Nama guddaa dadhabaa nama xiqqaa ta'e. Bar maal maal dubbanna bar dubbannu wallaallee. Akkasuma namni callisee mana keessa. Maki Yaa yaa saadha gidduu. Mucaa kana waa lamaan hin miidhina. Ani akka intala sabaa takkaatti sagalee ta'aa fi gaas namni 506 bakka kana jirtanis sagalee haa ta'an ofiituu jechuudha. Maaliif jennaan mucaa kana warri kun ibsaanis maakiinis waa lamaan miidhuu hin qaban. Waa lamaan miidhuu gizee jedhu dura jaalala makiitiin karaa gubbaa bahee karaa gubbaa dhaabatee ni gaya. Amma ammoo jechuudha deemanii dhaqanii jaartii isaa waan qaban hunda waan qabutti qicu sun sirrii miti akkuma uummanni jedhu. Dhaggeeffadhu tuwiin tuwiin intala bareedduu Oromtitti fakkaanuu wal si barsiisaa yaadinati. Tolee. Amma isa ka jirtu qalbiin isaa bakka biraati maal goota jennaan bar mucammaan kun akka mucattii kana godhaa jira jedhee achi jira qalbiin tiyya jedhee bar. Akkasii qalbiin tiyya achis jirti. An dhiiseef yaada waan an ibsaadha. Kun alaal argite maal inni onnee namaa daakummaa barbaachisa. Listen. An dhiiseef yaada ibsaadha habsaayyuu. Maamaa kiyyuu dhiiseef habsaa dhiisuuf dadhabaare. Akkamitti dhiiftaati akkamitti dhiiftaati? Afur hayyamee godhe shari'aan afur afur. Afur hayyamuun shari'aan rakkoo hin qabu Afur faayidaa sila. Eenyu irratti afur fuudhu? Maaltu beekee barullee waatti dhufa. Jaartii tantee irratti rifeensa boora kana adii godhuu qabda malee ati akkamitti dhiifta? Abboo taayikaa. Serious? Wallahi. It's not fair. Nun dhiisnee godhe wallahi. Ati garuu galatti. Akkam bar rakkoon ati garaagarummaan kan keetii ibsaa maali beektaa? Ibsaani Amaarifa xiqqoo mokkora. Ati bakka Amaariffaa sanii wal dhabdanii gizee ati keerii itti haasoftullee si waan sharrii itti haasoftu seetee si harkaa fiigdi. Nan beene jechuu akkasii waan ofii barreessan. Amaariffa nuyi itti dhalannee beektaa itti Yaa guddatu. Oromoo warri jirtan hundi keessattuyyuu ilmaan sikkoo mandoo iyyaa iyyisiisaati gurbicha san irraa qabadhaa. Haa afaanuma beekuun badadee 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 of barsiisu mucaan kun. Eenyuun? Xiqqaa sammoo. Ayii tuwiin garaa na balleessaa jirta. Xiqqaa. Saayiba onnee nama deessite. Wayitararal barama waan chiikoo san jaallu si fakkaata? Maaki waan ofii koo. Intala anummaan akkamsi fuudha qoytu bara inuma si ilaalaa irrallee bara haga kiyyatti dhugaa. Ani ani hin jaallu jedhi garuu garuu wayi. Way ibsaadha wal jaatanii shakke malee ani ittiin jaadhu qara dooru. Ahmed maal taateeti abshiir maaki naan jettee maaliif? Mucaan galaana balleessaa jira baraan. Galtanii way ibsaadha wal jaalattee namni jidduu kanatti miidhamaa sodaataa malee biroo annaaf hin sodaatin galanii. Eenyu jidduu kana miidhama anmoo? Namni jidduu kana miidhamu eenyu? Anmoo inshaallah onnee siidaan qabaan. Onnee siidaan qabaan nama dafee miidhamu miti Yaa yaadee. nama jaaladhu qaba saayiboo. Galee ani Onnee ofii dhiisee onnee makiitii sodaate. Onnee biyyaan sodaatin ani onnee rasaasiin onneen qaba. Onnee siidaa qabatte si. Hayyaa. Nan beektu amala kiyyaati. Wallaahi. Faamilii abaaboo 13 amma dandeettanii guuttanii. Giddumaanii baaf malee ammaaltu na galchee Mee miila keessa galaa guuta abaaboo 13. No. Guutaa guutaa. You don't know what happened. Guutaa walaa takka isbi challenge hin banne ijoolleen biduun isbi challenge Mana kana bultee osoo mo'amuu qabdu gaaratti Ahmed. Agartanii miqaa jetti anu bira teettee ibsa shaabsii ana hin getti baay'ee. Ibsa shaa. Ibsa shaa nange saabii daqiiqa takka turte ibsa shaa. What's going on? Gadda. Jechi osoo waliin taphatuma. Yaa. Si maal taate? Ahmed mana kana dhuftee akka hin mo'amne. Nama jaallachuun hin taphaa. Inaariin bakka antuu yoo naati aarti walgaa addunyaa kana hin galabbata ka'ee sa'a kanatti jechuudha. Gadda miira keessa galii live goolii tara Mana guutii. keessa. Guys, tap Miira godhaa. keessa galii. Ahmed Ahmed koo Ahmed. Anbar Ahmed dhufee mo'amu bar. Ahmed thank you. Dhaga'i aan siif jecha dhugaa rabbii aan nama jechuudha lola keessa ture. Laanta biyya ishee madira baxabbuxu maaliif jennaan ilma Oromooti akka ati miidhamtu hin fedhu an. Si galee maal ta'eeti mucaan dhandhaarraa hafe sittiin dubbachaa jira bar. Akka miidhamtu hin fedhu. Ee ittiin siif hima bakka. Naa maa maa ani ittiin maddu maa afaan hin qabu. Yoo sodaatte jettire. Maal sodaadha wayii tokko dhabaa. Biduun dabilii ragga. Hamza. Jaala qabanii waan fedhan qabu. Faamilii. Wiinachin. Maaki maaki abshir si galee an namatti bachuu barbaaddu eebaluu eebaluu hin jedhu si galee dhaqee tumi madda. Guys tap tap copy link godha yalla. Mee isbi challenge nu abana muchaansii takka ni qabna waan ta'eef. Dhaggeeffadhu ani amala Hundi keessan tap godhaatii as keessaa baafadhaa. Chaansii ni qabna waan ta'eef. Okay. Ani amala akkamiitiin qabani beektaa? Bakka zanaa fataan nama jiru natti tola. So zanaa fataa koofli taphadhu ishee dibbirri yoo si jiru dhugaa natti hin tolu ani fataa ji'a. Koomedii feenaadha faateedha. Argannaa fataa jiru jira wallaahi. Fataa jaabaa keessa jechuun jira miti. Waa'ee micoodis waa'ee micoodhaa miti kan hin baanu. Atummaan fataa jee gisee mana sana Mucaan Instagiraama gaafata wallaahi naan jaan saaba. Who cares man? Amma eenyuun galche saaba. Itti warri koomentii dhiisaa waan fedhe haa gaafatu. Wayii. Mucaa Coggarraan keessa naa gubatu mucaa coggarraa gubdanii hanqisa. Dhiisa ta'e ani afaan kan kee beektu ta aadaa kee beektu si fuudha ani intala arsiidha albalaa malxaxxaam jedhee bakka illee hantee biyya haarasaati zii tiktok lay qoomichee ta barbaadde sitti fuudha dhiisatiin ta gisee ati ol jette gadi jettu maal itti gootaatiin. Ahmadii Ahmadii thank you. Anatu sitti fuudha laalee dhiisi anatu sitti fuudha. Galatoomii Ahmed. Instagiraama qabdaa makii? Nama jaarmanii. Instagram profaayila kiyya jala jira bar. Inni garuu telegiraama gaafate moo instagiraama? Wayyaa. Instagramni kiyya namni hundinuu follow naaf godha. Noo sanii miti ibsaan instagiraama gaafatedha moo telegiraama gaafatedha? Instagram. However, listen. Listen. Hai bakka dhiisaaree haa taphannu rabbii jedhaati. Taphatu jirraar amma beektaa amma namni garii wayita Maatii fanii feena jedhaa jira waan ta'eef gaayis taap godhaa warri mana kiyyaa waan koofnu kofachiisu feena. Koomentii ilaaltee ustazuma koomentii dubbisi please just fataa jee ishee. Namni asirra waliin taphatu waliin qoosudha bakka normaalidha normaalidha please please bakka. Yaa na dabbalaa jira. Osuma dubbisaa irraa fedhee maal dhuga fudhatta reessa? Okay, amma dhaggeeffadhu. Uummanni keenya wanta kana namni nama tokko hojii yoo kooflee arge. Guys, we joking by the way. It's not really, guys. It's not really. ሲጀመር 23 ወፈረ guys, yeah. ሲጀመር ሺህ ኪሎ ጃር ነው ወላሂ ረጅም ture saaba wayita kana ba'a. Tuwiin garuu as jalaa akkas jedhan. Laata rahmatullahi tajaajila sanitti ኧረ fayyadamee. በእናታችሁ ምንድን ነው ሀተበኑ ይሄን ሀተበኑ Yeemi haa taphannu yaa saaba si galeen. Rahmata rabbii irraa garaa mulatanii rahmata rabbii irraa garaa mulate siin jedhan. Hambar gisee baay'ee ofiin miidhamu. Hacuuf nama kaayisi kana guys. Miti maaki. Afaadhee maal ta'eeti mucaan hamba'uuf hin deemuun. Hacuuf nu yaa si galeen. እኔ ልጎዳ በአንተ አንተ ከምትጎዳ አይ ማለት ማለት Speed challenge ababaa 12 guys. Amma nutiitu moo'ee miti. Ee ka takkaaf takka taana. አንተ osoo mana kanatti ililiin darbii Challenge guys, speed challenge. Relax godha dhugaa rabbi. Levelii 25 eessa seente? Family speed challenge guutaa. Ani. Ani Allahu akbar. Hafsaa Jaansa. Wayita kana ba'a. She's not by the way. Oh, Osoo ijoolleen abbaa gadaa ijoolleen abbaa gadaa 200 jira jiru saaba miti. Tuwiin araadaa turtee miti maal taatee taate ara faaraan ta'ini ምን ሆነህ ነው? Ababaa guutaa. Hoomaan tumaa dubbisaa oolta. Guys, wal qarqaraa. Amma amma waa namaa ibsu jira maakii si galeen jecha namaa ibsu jira. Tuwiin bakka ignore godhi. Wayita kana ba'a. Yaa Maal ibsa. taate saayiboo dura maal taate kanas ignore godhi comment dantaa isaaniiti. Oy, ibsaa kanaan qoy anaaf isaati. No, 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 don't call. Wallahi bilan dawulin. We joking by the way. Haa taphatan dhiisin saabo. I'm gonna off. Guys, Hin dawwalle akkaati dhiistuufi maal na galchee dawwalaan. Oye. Haa gaafattuyyuu ati maal eegsisuu haa gaafattuyyuu. Guys, qixaatii kana harkaan fuudha. Guys, guys lamaan baay'isa. I'll leave it. I'll leave it. Lamaan baay'isaa harkaan fuudha akkan adabamne. Yalla yalla. Guys. My kadda, thank you galatoom. Guys, harkaan fuudha akkan adabamne. Ahmed, Ahmed, wayya Ahmed kiyyaa. Thank you so much. Wal gargaara guys, ni dhaqqabna wal gargaara. Dabiliin kanaa jira. Thank you so much. Galatoom ya Ahmed. Ya Ahmed. Maamii dabilii kanaa qabna bara. Thank you so much. Galatooma. Ahmed follow naaf godha shi. By the way namni hedduu jaaladhuuf kabajuudha. Follow naaf godha. Thank you. Keessa. Akkas. Tuwiin adabbii adabbii yaadni adabna. Haa adabbiin adabbii irraa baay'ee baay'ee. Daa'ee galatoomii ulfaadhu. Hooni tiya, thank you. Galatooma faamiliin tiya hundinuu. Tuwiin adabbii yaadu shi adabna. Guys, follow naa godhanii isaan hundaa. Adabbii wallahi amma. Ahmed thank you dhugaa rabbi. Adabbii kana mee yaadi adabbii. Adabbii kanatti angobazii miti. Profaayila na godhattan manaa fi tuwiin. Wanni if duuba jechuu kun akka ammaa isin isin nu gootan. Manni kun uummata fikirii keessa jiru waan fikirii dhabdee. Oye. Yalla qophaa'e. Qoftaan jedhi kam? Akka dhiiraa Akka dhiiraa ta'e ka tuwiin qoftoonni jedhu. Maali? Bismillah. Qoy hankaafne duuba deebi'e. Yallaa dhaabbadhaa. Harka keessan sirreessaa kaa. Dhaabbadhaa deebisaa qoy. Silkiin maal taate? Muudii Dhaabbadhaa qoy. Tuwiin No abba muudii miti qoy. Qoy qoy. Eeywa. Argistee Nuura. yaa. Okay. Dhugaa rabbi hanqa nuti fokkonnu hanqa akkana akkana jennu eegaa jirtan. Footoo fokkottu haa ta'u wallaahi wal hin dhiisnu. Maal godhaa jirta? Ani sin jira. Hai isiin ata taate. Irraa